siif sagaduuf. Yaa Waaqayyo abbaa keenya, kan akka kee gaarii nuuf yaade hin jiru. Kan akka kee tolaan hin jiru. Kan akka kee gaarummaadhaan guute hin jiru. Ati yaa Waaqayyo gooftaa, cubbuu keenya galeessaa, irra daddarbaa keenya galeessaa ilaaltee nurra hin darbine. Nutti gortee nu gaafatte. Akkuma dubbiin kee dubbatu, yaa Israa'el saba koo, utuu ati bishituuti dhiiga keessa ciiftee gangalattuun si arge. Sirraa goree darbuudhaaf garaan koo sitti hin jabaanne. Ani garuu sitti goree dhiiga keessa naa miiceette. Yaa Waaqayyo gooftaa, situ nutti goree lafaa nu kaase. Situ nutti goree Waaqayyo gooftaa wayyaa gaddaa nurraa tarsaase. Situ nutti goree awwaara gaddaa nurraa urgufe. Yaa Waaqayyo kanaaf si galateeffannaa. Maqaa Yesuusiin galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Si argineerra gooftaa, abbaa keenya ofii keenya irratti si argineerra. Ofii keenya irratti si ilaalleerra. Yaa Waaqayyo, utuu harka qabdee nu gaggeessitu. Utuuti balaa tasaa nu oolchitu. Utuu ati du'a tasaa nu oolchitu. Yaa Waaqayyo ofii keenya irratti si argineerra. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Gooftaa, guyyaan kun guyyaa keeti. Yaa Waaqayyo guyyaa addaa gootee nuuf laatte. Kunoo yaa Waaqayyo akka warra abjuu abjootanis nu goote. Kunoo yaa Waaqayyo afaan keenyas kolfaan guutte. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo galanni keenya teessoo kee haa baasu. Ilaa yaa Waaqayyo gooftaa si kadhadhaa saba kanaaf. Ilaa gooftaa namni hundumtuu si barbaacha dhufe eenyuun iyyuu miti. Yaa Waaqayyo gooftaa kani sababa biraa beellama biraa qabu tokko hin jiru garuu beellama si biraa qabna. Garuu yaa Waaqayyo waa sirraa argachuuf fuula kee dhufneerra. Maqaa Yesuusiin saba kana yaa Waaqayyo harka qullaatiin galchin. Maqaa Yesuusiin saba harka qullaa dhufe kana yaa Waaqayyo harka qullaa hin galchin. Isa fayyuu dhufeef fayyina. Isa dibamuu dhufeef dibata. Oh haleluuyaa. Isa jijjiiramuu dhufeef jijjiiramuu. Yaa Waaqayyo maqaa Yesuusiin akka akka barbaachisummaa isaatti akka fedhii fedhii isaaniitti maqaa Yesuus saba kanatti badhaase. Hafuura keetiin saba kana badhaase. Kennaan hafuurri qulqulluu kennuun yaa Waaqayyo saba kanatti badhaase. Lafa kanatti fayyinni kee haa ta'u. Lafa kanatti hidhaan kee haa ta'u. Lafa kanatti ulfinni kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa, bara utuu lafiif samii kun hin uumamin dura sagaleen kee bishaan irra sosocho'a ture akka jedhu sagaleen kee. Har'a garuu hafuurri kee bishaan irra osoo hin taane nu keessaati sosocho'uu haa jalqabu. Maqaa Yesuusiin nu gidduudhaa sosocho'uu haa jalqabu. Shokoksaa miila kee gidduu keenyaa nutti haa dhaga'amu. Shokoksaa miila kee gidduu keenyaa nutti haa dhaga'amu. Haleluuyaa. Yaa Waaqayyo gooftaa, ifa keenya haala ibsine kana maqaa Yesuusiin bara baraan hin dhaabin. Maqaa Yesuusiin ifni keenya haala ife bara baraan nurraatii hin dhaabin. Yaa Waaqayyo yaada kanaan mormu kan mormu buufachaa hafuura hamaa, hafuura seexanaa, hafuura jawwichaa. Maqaa Yesuusiin hin mormina, humna dhiiga Yesuusiin haa mormamu. Maqaa Yesuusiin jireenya keenya irraa sagantaa kanarraa kan morminaan kan mormame haa ta'u. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos hojii isa garuu isa galaataaf. Maqaa Yesuusiin galaataaf. Yaada qulqullaa'aa mormee hin danda'u. Yaada Waaqayyoodhaan mormee hin danda'u. Eenyutu Waaqayyoon mormee danda'are? Eenyutus fuula isaa dhaabbachuu danda'are? Waaqayyo dubbii lamaan isaa keessaa bahu iyyuu akka abidda dhangala'uu jedhe. Maqaa Yesuusiin yaa Waaqayyo dubbii lamaan kee keessaa bahu diinota keenya nyaatee haa fitu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin warra nu nyaachuu dhufan, warra sammuu keenya irratti gooftummaa godhachuu barbaadan, humna dhiiga Yesuusiin jireenya keenya irra kan caban haa ta'an. Maqaa Yesuusiin kan rukutaman haa ta'an. Lafti kun lamatti ulfinni Waaqayyoo mul'atu. Lafti kun lamatti hidhamanii dhufanii hidhamanii hiikamanii tolii kan hin galan miti. Maqaa Yesuusiin hafuurri seexanaa humna dhiiga Yesuusiin lafa kanatti iddoo hin argatin. Maqaa Yesuusiin iddoo hin argatin. Hafuurri jaajaatamii ja'a teekinooloojii fakkaatee waan garaa garaatiin ijoollee Waaqayyoo jilba kan buuse akka isaan hin kadhanneef jilba isaanii kan buuste macca hafuura seexanaa humna dhiiga Yesuus siifateera kan ifatamte ta'i. Lafa kanarraa maqaa Yesuus siifateera ifatame. Yaa Galanni guddaan siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo, galanni siif haa ta'u. Yeroo kana waan nu laattee ulfaadhu. Garaa yaa Waaqayyo, sa'aatii kana booddee irratti qabdu irratti hundumaa, sagantaa qabdu hundumaa irratti ati ulfaadhu. Yaa Waaqayyo gooftaa, jalqabneerra, egaa sumaa xumurraa galgalli keenya nuuf haa bareedu. Akkuma jalqabnee jalqabbii isaa bareede, yaa Waaqayyo, galgalli isaas nuuf haa bareedu. Guyyaatti deebitee dhuftu, yaa Waaqayyo, misirroota dhugaa taanee fuula kee dhaabbannee, qophiidhaan fuula kee dhaabbannee, hawwiidhaan akka isa eeggannu ati nu gargaara. Gooftaa, sagantaa kana sagantaa fayyinaa nuuf godhu. Galanni guddaan siif haa ta'u. Ulfaadhuu galatoomi. Amma dhumaatti nu wajjin ta'e. Maqaan ilma Yesuusiin. Inteenya. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yesuus maqaan isaa eebbifamu. Haleluuyaa. Sirriitti toleera miti? Sirriitti toleera? Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yeroo xiyooniitii walitti sassaabamanitti nuti akka warra abjuu abjootanii taane, afaan keenya immoo kolfaan guutame, kolfa duwwaa ta'e, nuyi warra gammachuu taane. Haleluuyaa. Gammachuun keenya irraa adda. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Eegadda jaman yaaduu fa'aa ta'uun beeku, abjuu godhan waldaan kun guutee argee irras guutaniitu. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yesuus bara baraan gooftaan. Yeroo baay'ee fudhadhe, dhiifama. Amma immoo yerootti faarfannaa dhageenyu ta'a. Obboloota keenya wajjiniin Waaqayyoon hin faarfannaa, Waaqayyo suufiin faarfatama. Hundumtuu qophooftaniitu miti. Warri gammadan Waaqayyoon faarfachuudhaaf qophaa'a. Obboloota koo wajjiniin Waaqayyoon hin faarfannaa.